Yaharraa jechuudha artist Andu'aalem Gosaa mana hidhaarraa akka bahee himamaa jira jechuudha. Erga model Qananii Addunyaa erga boqattee inni immoo shakkamaa ta'ee qoratamaa akka ture hundi keenya iyyuu waan beeknu jechuudha. Yeroo sanarraa kaasnee hordofaas turre dhimma isaanii dhaggeeffataa turre. Kam taalaata jennee jechuudha. Nagaan siniif haa ta'u kabajamtoota hordoftoota akkam jirtu nagaa keessanii ani baay'een nagaa koo galata waaqaa ta'u baga jiraattan baga har'a geessanii. Egaa guyyaa har'aa artist Andu'aalem Gosaa yeroo turtii qorannoo jalaa jechuudha. Shakkamaa ta'ee qoratamaa akka ture hundi keenya iyyuu ni yaadannaa ni beekna. Egaa har'a mana hidhaarraa baheera kan jedhu haasa'amaatii jira jechuudha. Egaa namoonni keenya waan garaagaraatti kan isaan haasa'an kallattii garaagaraatiin namoonni kanaan dura waan baay'ee haasa'aa turanii garuu aga miidiyaa irratti artist Andu'aalem Gosaa bilisaa jedhameetu har'a baheetii jira jedhamaa jira jechuudha. Egaa yeroo darbe keessa hundi keenya iyyuu bilisa osoo ta'eetii jedhameetu haasa'amaa ture jechuudha. Namni baay'een jechuudha lama du'uu hin barbaannu harkisaatoo bilisa ta'e harkisaatoo qulqulluu ta'e wanti kun isaan osoo raawwachuu baate jedhaa turanii gaddi akkuma jiruttidha baay'izawee. Gaddi ishee ammallee akkuma jiruttidha. Qananii Addunyaa gaddi ishee akkuma jiruttidha. Yoomillee akkuma waa'ee ishee namni gaddee sabni gaddeettidha. Baay'ee nama gaddisiisti. Isheen illee jechuudha ijoollummaadhaan umurii kanatti yeroo itti hojjettee biyyas jijjiiruu dandeessu, maatii ishee jijjiiruu dandeessu, waa meeqarra nama ga'uu dandeessu, carraa bal'aallee nama qabdu turte. Injiinariidha, moodeliidha, barattee nama sirriitti baratedha. Waan hundumaa nama yaaltudha. Bakka maatiin ishee baay'ee kan itti abdatan maatirra darbee egaa namni kuni guddateellee maqaa biyyaa inni dhoofsise jedhamee abdii kan qabdu ol guddattuudha. Na duuti ishee baay'ee hunduma keenya madeessee jira. Haali du'a ishee hunduma keenya gaddisiisee jira. Har'as hinuma gaddinaa fi har'allee ishee yaadannaa dhugaa dubbachuudhaaf garuu artist Andu'aalem Gosaa abbaa manaa ishee shakkamaa ta'ee qoratamaa ture. Egaa akkuma jedhame immoo namni baay'een osoo bilisa ta'e yaada isaanii jechuudha hawwi isaanii osoo inni harkisaa irratti argamu baate yakka kana keessaa tokko qulqulluu ta'e jedhee namni hawwaa ture. Sababni isaa lamaan isaaniif iyyuu baay'ee gaddinaan lamaan isaanii ni jaallanna, lamaan isaanii iyyuu nu hir'isu, lamaan isaanii iyyuu nutti dhaga'ama. Kanaaf lamaan isaanii dhabuurraa kan jedhu malee amma Qananiidha namni gadduu dhiisu hin jiru. Ammallee akka sabaattis akkuma biyyaatti iyyuu hundumtuu Qananii baay'ee jaallata. Qananiidha baay'ee gaddina. Garuu immoo bilisa yeroo jedhamu amma tokko lamaan isaanii hin dhabne nu jechuudha. Egaa innillee ala taa'ee amma bahee gadda isaa seeraan xumurachuu danda'a. Dhugumatti yeroo darbe yaadattu yoo ta'e abukaattoon isaa akka dubbataa turetti dhimma kiyya ala taa'een hordofaa garuu gadi bahee taa'ee gadda koo baafadhaa jedhee wabii akka godhamuuf gaafatee ture. Hin eeyyamamneef ture jechuudha yeroo sanatti. Amma garuu dhugumatti uffata gaddaallee uffatee deddeebi'aa ture jedhamee dhugaa dubbachuudhaaf isatti illee ni hir'iste. Qananii jechuun dursa kan isheen itti hir'iste maatiidha. Lammataa isa kan isheen hir'iste. Sadaffaa irratti immoo biyya kana isheedhaan guddachuuf jiru, biyya isheerraa bu'aa argachuuf jiru hir'isteetii jirti jechuudha. Ofii isheellee dhabamtee jirti. Na ammas maal jennaamti
waaqayyo maatii ishee ajajjabeessu dhugaa dubbachuudha maatiin ishee baay'ee gaddu lapheen isaanii baay'ee tokko cabee jira akka dhalaatti jechuudha yoo laalle balaan akkasii gaddi akkasii eenyumarrayyuu hin gahin dhugaa waaqa eenyumarrayyuu balaan akka kana gaddi akkas ulfaataan akkasaa keessattuu dingata jechuudha akka miidiyaa irratti haasa'amaa turetti dhageessaniittu eessumni ishee akka haasa'aa turetti halkanillee ana faana haasa'aa turte guyyaa sanaa haga sa'aatii 6tti waliin haasa'aa turre borii eeyyamaa konkolaataa jechuun maqaan isaa maal ture East Africa Coca-Colaanii eeyyama maqaa isheetiin konkolaataa akka seenuuf eeyyama kenneera waan ta'eef isaaf ni deemna bakka sanaa isa xumuruudhaaf jettee halkan sana yeroo naa bilbiltu ati aga yoona hirrafne akka caatii qamaatamoo maaliif jedheetti qoosee ture na yeruma sana iyyuu eeyyama yeroo jettu eeyyama kan manjaa fi qaadii jettee dinach jalqabde eenyu fennaan aanduudhaaf naan jette haga sa'aatii sanaatti ela aanduudhaaf jettee haasofte la Andu'aalem jechuudha na ati hirrafne jedheetti qoosaan ture kanaaf iyyuu aga yeroo sanaatti illee nagaadha manni sun iyyuu jechuudha manni sunu nagaadha sa'aatii masanaa booda maaltu akka dhalate illee isaaniif illee gaaffiidha jechuudha egaa yeroo tokko namni yeroo guddina karoorfatu seexanni immoo waan biraa namaa karoorsa namni mul'ata fagoo yeroo qabaatu akkuma seexanni illee daangaa sii kaa'aa deemti even nama akkanatti guddachuu adeemu miti wanti xiqqoo ma argattuuf iyyuu seexanni hammam akka inaafu beekamaadha seexanni immoo ajjeesaadha uumama isaattuu seexanni ajjeesaadha namni gaafa ofii isaatiin of ajjeesus seexanatu ajjeesa baay'ee seexana malee nama qulqulluu namni ofii isaatiin humtuu irra hin jiraanne ofiin ajjeesu fajjeese hin jedhamu ajjeesus garuu maalumaaf iyyuu ammallee irra deebi'een jira maatii ishii haadhaaf abbaa ishii hunda waaqayyo isaan haa jabeessu immoo yoomillee ishee yaadanna isheellee nagan Andu'aalemis immoo harki isaa qulqulluu ta'ee ba'uunsa bakka guyyaa har'aa jechuudha artist Andu'aalem Gosaa mana hidhaarraa akka bahee himamaa jira jechuudha erga moodel Qananii Addunyaa erga boqattee inni immoo shakkamaa ta'ee qoratamaa akka ture hundi keenya iyyuu waan beeknu jechuudha yeroo sanarraa kaasnee hordofaas turre dhimma isaanii dhaggeeffataa turre akkam ta'a laata jennee jechuudha nagaan siniif haa ta'u kabajamtoota hordoftoota akkam jirtu nagaa keessanii ani baay'een nagaa koo galata waaqaa ta'u baga jiraattan baga har'a geessanii egaa guyyaa har'aa artist Andu'aalem Gosaa yeroo